Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanaalii Jaarraa Mobile App jala jirtan, kanneen amantii biraa, shama harka fuunne, akkam jirtan? Arras gaa waan hedduu hedduu barbaachisaa tokko, waan hedduu yuutuubii keenyaaf barbaachisaa, guddina yuutuubii keenyaatiif barbaachisaa tokko qabadee dhufe. Warreen followersii baay'ee qabdan faan akka ajaa'ibatti isin fayyadee yaada. YouTube gaammaan tana ijoolleen Oromoo hedduun irratti ol baatee jirti. Gaa anis gaa waan ajaa'ibsiisaa YouTube chaanaaliin koo Oromoo Tech kajoo subscribe 5000 ol ka qabu na duraa gubate. Gaa amma Jaarraa Mobile App kan amman bane kanallee gaa subscribe kun hunda gatinaadha. Arras waan ajaa'ibaa tokko gaa TikTokii fi YouTube akkamitti irratti hiinee TikTok keessaan seenanii YouTube koo argachuu danda'anii kajoo isin agarsiisa. Gaa turtii gaariin hojii godha. Amma gaa jalqaba TikTok kajoon seennaa. Eega TikTokii seenneen booda, gaa eega TikTokii seenneen booda bifama, eega TikTokii seenneen booda iddoo profile jettu irratti as deemnee profile kana xuyinaa jechuudha. Hayyee, gaa iddoo edit profile jettu kana kunoo argateen jettan abdaddaa. Edit profile kana yeroo tokkoof click nu goonaa jechuudha. Eega kanatti gooneen booda add Instagram jaa, add Instagram jaana jaa. Kan ammaan tana kana Instagramaa yoo feene wal darannaa. Amma kan yuutuubii isin agarsiisuu dhufe gaa add YouTube kajo kana inni xuyutaa jiru gaaf karaa account Google Chrome nu ergaa, obsanii eeggattu jechuudha. Hayyee, gaa eegatti obsanii eeggattanii booda akkanatti irratti gaxxuyitanii Jaarraa Mobile Appiin kunoo annaa dhufeetu jira. Asirratti emailii ni galchitanii jechuudha. Eega kanatti emailii galcheen boodaani next ni godhaa jechuudha. Hayyee, eegaa passwordii, eegaa passwordii naa dhuftee jirti, passwordii irratti hin galchaa jechuudha. Passwordii eega irratti galcheen booda hay Jaarraa kunoo ammaan tana warranti hidhamaa jira jechuudha. Hayyee, egaa kunoo warranti hidhamaa jira, karaa TikTokiin nu deebisaa jira jechuudha amma. Hayyee, egaa VF YouTube account kana oguu takkaaf allow nu goonaa jechuudha. Hayyee, mannaa fi allow eega gooneen booda amma karaa TikTokii warratti deebi'aatu jira jechuudha. Hayyee, egaa Jaarraa Mobileiin kunoo anaaf baheetu jira jechuudha asirratti. Eega kanatti naa bahee booda ammaan tana keessaa bahaa jechuudha. Keessaan bahaa, iddoo gubbarraa tana tuquudhaan keessaan bahaa jechuudha. Keessaa eega baheen booda TikTok irratti deebi'aa jechuudha. TikTok irratti deebi'aa, profile jala ni galaa jechuudha. Hayyee, egaa eega profile jala galleen booda linkii YouTube amma TikTok jala keenyatti jirra jechuudha. Linkii YouTube TikTok jala keenyatti jirra, amma hogga takkaaf irratti ni xuyinaa jechuudha. Hayyee, egaa eega kanatti irratti xuyineen booda jalqaba irratti tuqaadhaan karaa YouTubeii nu ergaa. Kunoo karaa YouTubeii nu ergee jechuudha. Karaa YouTubeii nu ergee hogga takkaaf irratti ni xuyinaa jechuudha. Ammallee subscribe all gootanii all irra kaa'attu jechuudha. Hayyee, egaa YouTube chaanaaliin haareen amma bane, egaa kunoo YouTube chaanaaliin haareen nama bane Jaarraa Mobile Appii kajoo kana kunoo kana immoo kan duraanii gaa Oromoo Tajjaa subscribe gaa 5000 ol qabaa, sanni gubate jechuudha. Amma gaa Jaarraa Mobile Appii kana subscribe godhaadha. Amma gaa kanan turre eegan banee torbaan hin geenye, barumsa tokko amma barumsa tokko irra galaksee jira. Itti dabaluudhaaf baay'ee baay'ee shaakalutu jira. Hanga barumsa kanaatti godhe deebinutu gaa nagaatti naaf jiraadha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Seena.